keenya dhiiga alfaaluu dandeenya jennee waan yaannuu fi. Dhiyeenya kana gara Keeniyaa Naayiroobiitti imaltee. Osoo itti wayii waannu osoo kadhannu osoo wanni meeqa itti himamu lolatti deemame. Mootummaatu akka isaan afaan qabatan akka isaan hin dubbanne akeekkachiise kan jedhu jira. Hin jiru dhaabni biraa tokko hin jiru kan biyya bulchaa danda'u kan bakka bu'uu danda'u hin jiru. Sirbi bulloonni maamana hidhaa oolaa kan jedhu yeroo itti sirbametu ture. Fardi alabuulee kaasa kaallaa hin qabne kan dhugaama hin qabne bakka barbaade dheedee bakka barbaade bulu. Addi bilisummaa Oromootiif immoo KFO'n yeroo dheeradhaa fi mariin biyyoolessaa kan hundumaa hirmaachise ni barbaachisa jedhaate turani. Mataan isaatiif garaan isaa baay'ee guddata mucaa xiqqaa hoogaa gallaanu. Yeroo bultii 40 min nyaata lagattan sanaa namni sodaa guddaa keessa seenetu ture. Duuti biyya wajjin hirriba kun jaani. Mootummaa wajjiniin walii galuudhaan bahanii kan jedhutu jira. Jaarsi caayaa jala taa'ee isaanii waltuun walatti dhiise. Jaarsi caayaa jala taa'ee mari'a.